الله صلى الله عليه وسلم. نصر البيجا المنظومة البيقونية يا منظومة جتون isii walaloo taate jechuudha. Jechi manzuumaa jiru walaloo jechuudha. Albeeyquuniyyatu jechuun abbicha isii kaayesan saniin yaamanii manzuumaa jechi jiru walaloo jechuudha jenne. Isiin tun maal keessa kaayamtee yoo jennee haasofnu taate fi ilmil musxalahi siin jala. Ilmi musxalahaa keessatti musxalaha hadiisaa jechuudha. Musxalaha jechuun maal jechuudha mee? Musxalaha hoggaaniif jennee ilmiidha. Haalli namticha hadiisa odeessee ittiin beekamu jechuudha jedhan. Musxalaha jechi jiru ilmu yuurafu bi ahwaalurraawii wal marwiyyi, ilmiidha isaan beekamu haalli namticha hadiisa odeesseetii fi haalli hadiisa odeeffamee kan ittiin beekamu. Namticha hadiisa odeesse haala isaa qorachuu, akkasuma maatis hadiisa odeeffame san haala isaa qorachuudha. Min haysul qabuulu warradduu, karaa hadiisni isaa sun fuudhamuudhaatii fi karaa deeffamuudhaatiin haala namtichaatii fi haala hadiisaa san qorachuudha jedhan musxalaha jechuun sila. Ammatu wanni isiin haasa'uu deemtu waan dheertuu haasa'uu hin deemtu. Mee ilmiin hadiisaa bakka meeqa qoodamti siin jaa? Bakka lama qoodamtiya. Akkamitti mee hadiisa kana ilmul hadiisi riwaayatan namarraa odeessitee beekuu jedhan. Akkasuma ilmul hadiisi diraayatan ilmi hadiisaa maatii fi akkanuma beeku. Riwaayaa gizee jennu jecha ergamaan rabbii jedhe kan ijaarri saabotaarraa odeessee beekuu jechuu riwaayataniin. Riwaayataniin hadiisuma deemu kanuma silaa nuti beeknu kana. Diraayaa jechuun ammoo diraayaa hoggaaniif jenne ilmu yubaasuu fi ana hawaalin raawii. Kunoo diraayaa jechuun haala namticha odeessee san keessa baruu, namni sun nama akkami jennee. Riwaayaa jechuun ammoo tokko tokkorraa qara'ee kun kaan irraa qara'ee akkasitti nutti himuu jechuu. Diraayaa jechuun ammoo sanada yookiin sarara isaa ka deemu kana keessa baruu, abalu haalli isaa akkami, abalu haalli isaa akkami jennee keessa baruu jechuudha. Ay walumaa galattuu bismillaahi rahmaani rahiim jenne ma keessan irra dachaane. Bismillaahi jechuun maqaa rabbiitiiniin, aqra'u jechuun qara'aa jechuu. Bismi jechi ji'u sila aslitti maal jechu? Bi ismi jechu asliin. Asliin ismi maqaa jechu. Maqaa rabbiitiiniin qara'a. Maqaa rabbii gidee jennu kana maqaa rabbii 99 fi 99 ol hundaa'uu baanneet nuti immaa rahmaaniitiin jenne, rahiimiitiin jenne, abaluu fi abaluun jenne. Maqaa rabbiitiiniin qara'aa jemma. Arrahmaani rabbiin sun rahmata nama hundaaf ka godhu, rahmata nama cufa wal geessu. Arrahiimi jechuun rabbiin sun rahmata mu'mina qofaaf yookiin rahmata khaasii mu'mintoota qofaaf ka godhu jenneen. Maal jee fassarammaatii kitaabtichi kuni? Arrahmaaniin takkaayisi dur rahmatil waasi'ati, abbaa rahmata bal'oodhaa jechuu. Arrahiimiin ammoo isa rahmata san bakka silaa barbaachiftuun hagayu jechuudha. Arrahiimiin muumintoota qofa odoo hin ta'in fi'ilii yookiinis hojiirra dhaabbataa isa rahmata bakka silaa barbaadamte saniin gayu jechuudha. Maal jenne amma jalqaba irratti? أبدأ بالحمد مصليا على محمد غير نبي أرسلا. أبدأ جتون نين إيغلا، بالحمد جتون ربي فارسو دانين إيغلا. أبدأ نين إيغلا جي بالحمد، الحمد نين إيغلا، ربي فارسو نين إيغلا. مصليا جتون كرامة بوسو على سين، على محمد النبي محمد رتي، خير نبي جتون الرجالة نبي، أرسل جتون إرجمه إني قتل، الرجالة نبي إرجمه إني قتل. نبيوتا الدنيا را إرجمه خير إساتيتو الرجالة. خير رسول أرسل جنة الرجالة إرجمتوتا إرجمين جنة ما الرجالة نبي إرجمه جي. أما فكين نبي يوغا جنو الذي يأتي به النبأ من السماء، إذا أدون سميرا رب الراتب توجتو. رسول جتون أمه إذا أمتتي. Waan san geeysuudhatti dirqame jechuudha aya. Kullu rasuulin nabiyyun walaa aksa jedhaniin. Cuftummaan rasuulaatu nabiyyii jedhama, ammoo nabiyyiin cufti akka jirutti rasuula hin jedhamu. Maalirra dhaabbannee ture? Amma fakkeenyaaf Nabiyyallaahi Aadam yoo fudhatte, Aadam nabiyyii jedhama malee rasuula hin jedhamu jedhan. Kullu rasuulin nabiyyun walaa aksa, nabiyyiin hundinuu ka jirutti ergamaadha. Walaa aksa ammoo rasuulli ela rasuulli hundinuu ka jirutti nabiyyiidha, nabiyyiin hundimmoo rasuula hin jedhamu ya. Maal jenne reemma? Abda'u niin eegala. Bil hamdi jechuun faaruudhaaniin eegala jecha kiyya. Musalliyan jechuun karaamata buusu haalaan ta'eeniin eegala. Alaa Muhammadin, Nabi Muhammad irratti karaamata buusu. Khayri nabiyyin, irra caalaa nabiyyii, ursila jechuun ergame inni kata'eeya. Muhammad jechi jiru kun maqaa ergamaa Rabbiiti. Muhammad malee maqaan biraa kan inni qabu maatis Ahmad jechuudha. Garaagarummaan Muhammad jechuu fi Ahmad jechuudha maali jemma inni kun asitti? Muhammad jechuun isa faarfamaa ta'e jechu je. Ahmad jechuun ammoo isa akkaan Rabbii faarsu jechuu baay'isee. Saniifuu faarfamuu haqa godhataa jechuu ta'a jennummaan sunu. Walumatti deebi'ee maal ta'a duuba? Faarfamaa jechumaa jari lachuutu. Amma fakkeenyaaf Nabiyyallaa Iisaa Injiil keessatti itti himame Ahmad jechuudhaan, Muhammad jechuu odoo hin ta'in. Muhammad jechuun faarfamaa jechuu. Isa namnummaanuu faarsu, ka hojiin isaatis hojii bareedduudhaatii faarfamaa, wanni inni hojjetu takka illee fokkattuun hin jirtu jechuu ta'a. Ahmad jechuun ammoo afaala tabdiilii, Ahmad jechuun isa akkaan Rabbi faarsu jechuu. Eega akkaan Rabbi faarsetti faarfamuu maal ta'uu deema duuba? Maqaa Muhammad jiru kana if keessa fudhachuu deema. Jecha Ahmad jiru saniitiitu Muhammad isa jiru kana hunda if keessa qabachuu dandaya. Wani Rabbiin Nabiyyallaa Iisaadhaan Ahmad jii uummata keetitti himi wanni isaan jeessanii. Meemma fakkeenyaaf salaataa fi salaama musalliyan jennu karaamata buusu haalaan ta'eenii jenne. Musalliyan salaanni hoggaanii fi gabroota irraa taate, al istighfaaru jechuun araarama kadhachuu jechuu. Rabbi irraa hoggaa taate immoo sanaa'uhu jechuun Rabbiin namticha san faarsuu jechuu. Fil mala'il a'laa jechuun warra sadarkaan isaanii ol fuudhamtuu san keessatti ani bari isa akkanaatiin qabaa je'ee faarsu'uuya. Malaayikaa irraa hoggaa taate hoo ar-rahmatu jechuun rahmata buusuudhaaya. Walumaa galattuu fakkeenyaaf amma ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbiin wa rahmaa jee Rabbiin Quraana keessatti. Ulaa'ika jechuun jara san, alayhim jechuun isaanirratti haa ta'u, salawaatun jechuun faaruun, min rabbiin, Rabbii isaanii irraa taate. Isaan sun faaruu eenyurraa argatan? Rabbiitiitu isaan faarsaa jechuuf deemna. Wa rahmatun jechuun akkasuma rahmanni isaanirra taatuudha. Mee salaata jechuun xalabu sanaa'i alayhi, ergamaa Rabbii kana Rabbiin akka faarsu barbaaduu jechuu jenne. Min Allaahi ta'aalaa jechuun Rabbi irraa barbaaduu. Wa maa idaa waqaati salaatu min albashari, amma idaa waqaat min Allaahi, Rabbi irraa hoggaa taate, sanaa'ullaahi ta'aalaa alayhi jechuun Rabbiin isa faarsuudha jenne. Fil mala'il a'laa jechuun warra olaanu san keessatti Rabbiin maqaa isaa dubbatee malaayikota hunda keessatti, ambiyoota hunda keessatti, jara shuhadaa keessatti faarsuudha. Kuni jecha abil aaliyaati je. Saniifumma Rabbi irraa hoggaa taate maal jennaan? Fakkeenyaaf amma as-salaatu wassalaamu yeroo jennu, as-salaatu Rabbiin isa faarsuun, warra olaanu san keessatti maqaa isaa dhawee faarsuun jechuuf deemnaa nuti yeroo san. Walumaa galattu maal jenne ma nuti hiiqasi? Abda'u niin eegalaa, bilhamdi jechuun alhamduu niin eegalaa, musalliyan jechuun karaamata buusu haalaan ta'eenii, alaa nabi alaa Muhammadin jechuun Nabi Muhammad irratti karaamata buusu haalaan ta'eenii, kheyri nabiyyin, irra caalaa nabiyyii, ursila ergamee inni kata'ee jechuudha. San irratti karaamata buusu haalaan ta'eeniin eegalaaya. وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحدا. وذي jechuun isiin tuni je. هذه bakka silaa ji'u وذي je. Wazii jechuun isiin tun haazii jettee fassarachuu dandeessaati. Isiin tun min aqsaamil hadiisi, qoodama hadiisotaarraa iddatun jechuun lakkoofsa waa xiqqoo tokko orma gadi dubbachuu yaanaa jemma. Wazii isiin tun min aqsaamil hadiisi, qoodama hadiisaarraa iddatun jechuun lakkoofsa xiqqaa tokko dubbachuu yaanaa. Wa kullu waahidin, cufa tokko tokko qoodama saniitu, ataa jechuun ni dhufeeni abbichi kitaaba kanaa, wa haddahu jechuun ma'a haddihi jan, haddii isaatii wajji dhufeeni. Haddii gizee jenne maal jechuun? Daangaa isiidhaatiif haddii jechuun waan wani takka ta keeysa jirtu eeysaa gara alaatti bahuu hin dandeenye, ta gara alaatiis alarraatti seenuu kan hin dandeenye jedhan. Saniifuu daangaatti godheeti lakkoofsota hadiisa silaammaa gaddeemee qooduu taa'uu kana cufasiidhaatu adda addatti daangaatti godhee haasawee jechuuf deemamma. Maal jenneme? Wazii isiin arma gadi dubbachuu yaanu tun min aqsaamil hadiisi, qoodama hadiisaarraa iddatun jechuun lakkoofsa xiqqaa tokko jedhu. Wa kullu waahidin jechuun cufa qoodama saniitu, ataa jechuun ni dhufee yaa musannifeen abbichi kitaaba kanaa ni dhufee. Wa haddahu jechuun ma'a haddi waa wattiin maanaa ma'aati jedhaniini, haddii isaatii wajjiin, daangaa isaatii wajjiin dhufeenii harma gaditti. Mee maal jechuu deemammaa? Wanni nuti haa ta'u yaanu gosoota hadiisaatii jechuuf deemnamma. Gosoota hadiisaatii haa ta'u yaana. Mee wannummaan gara ummataa dhufu tun bakka sadii qoodamtii jedhan. Fakkeenyaaf amma hadiisaas ni jedhamti, asaraas ni jedhamti, akkasuma maatis habaraas jedhamti. Hadiisa gizee jennu hujii ergamaa Rabbii, jecha ergamaa Rabbii jedhan, taqriira isaanii, waan isaan ummanni isaan biratti hojjetee isaan itti dhiisaniinis hadiisa jennaa jedhan. Asara jechuun ammoo jecha saabotaa, jecha taabiyyootaa, jecha atbaat taabi'iinaa, jecha ulamaa'otaa jechuudha asara jechuun. Asarri jechi ergamaa Rabbii sun yoo ni ayyadame malee yeroo garii hadiisuma irratti ni dubbatama. Kamaa jaal asaru min annabii sallallahu alaihi wasallam faa, akka ergamaa Rabbii irraa asarri dhufetti jaa. Yookas jennee qayyanne malee hadiisa irra dubbisuun hin taatu jedhan. Mee ma tokkoffaa jalqabaa maal jenne? Mee hadiisa, asara, habara. Hadiisa gizee jennu hujii ergamaa Rabbii, jechoota ergamaa Rabbii, akkasumammaatis waan ergamaa Rabbii biratti hojjetamee ergamaan Rabbii irratti hiite kan irraan dhoorkin calitti jee jechuudha. Asara jechuun ammoo jecha saabotaa, jecha akkasumammaatis taabiyyootaa, jecha atbaat taabi'iinaa saniini asara jenna. Habara jechuun ammoo isa kana hunda keessa qabataaya. Habara jecha ju'uutiitu irra bal'aadhaa siin jenna. Habarri hadiisaas keessa qabataa, akkasuma asaraas keessa fudhataaya. Wanni gara ummataa gayuu karaa baay'eedhaan dhuftii siin jenna. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل. أولها jechuun jalqabni qoodama hadiisaa sun jenne, itti seenne waan silaa yaanuuf. Wazii min aqsaamil hadiisi iddaa jenne, qoodama hadiisaa irraa lakkoofsa xiqqaa tokko hoo jennee dubbanne. Mee duuba awwaluhaa jechuun qoodama san keessaa ta jalqabaa as-sahiihu, hadiisa sahiha jedhamu jechuudha. Wahuwa hadiisa sahiha jechuun, hadiisa qulqulluu jechuun, mattasala isnaaduu jedhan, hadiisa sanadni isaa yookiinii fi odeeffamuun isaa gara ergamaa Rabbiitti ol maxxane jechumma. Gidduu tanatti kan adda mummuramuun keessa hin jirree jechumma. Sahiha gizee jennu hadiisa ergamaa Rabbiitti ol maxxane. Walam yushazza jechuun ka kophaan ta'in, hadiisni sun nama isarra cimaa faa khilaafuudhaan sheekichi isaa shaazii jechuun nama fakkeenyaaf waan takka kophaa baate jechuudha. Namticha isarra caalu faa raawiin hadiisa amma namticha hadiisa tokko odeessee nama isarra caalu faa ilmi hadiisaa beekuu keessatti, waan dhagee qabatuu keessatti, akkasumatti yeroo himu tolchee namatti himuu keessatti nama isarra jabaadhaa yoo khilaafe hadiisni sun maal jedhama? Shaazii jedhama. Walam yushazza jechuun inni sun ka kophaan bahin namoota isarra jabaadhaarraa. Oo yu'al jechuun takkaayis ka tuqaan qabaatin illaa jechuudha. Awwal waa jalqabnisiidha as-sahiihu jenne hadiisa qulqulluu jechuudha. Musannifeen maaliif hadiisa kanaan eegalee jennaan isaatiitu irra caalaa qoodama hadiisaati hadiisni isa kanaa ol inumaa hin hafne jechuudha. Gosoota hadiisaa keessaa hadiisni qulqulluun isa. Wahuwa mattasala isnaadu jechuun hadiisa sanadni yookiin sararri isaa sheekan isaa hanga gubbaadhaatti ol maxxanee jechuudha. Fakkeenyaaf taabi'ichi ergamaa rabbii irraa odeessee taabi'icharraa taabi'ichi odeessee taabi'icharraa atbaa taabi'inaan odeessee akkanumatti kan adda hin citin ergamaa rabbiitti ol maxxanee maal jennaa hadiisa qulqulluu jennaa jechuudha. Adda muramuu hin qabne jechuudha. Walam yushazza jennaan ka shaazzii hin ta'in jenne. Shaazzii jechuun maal jechuudha jenne mee? Mee shaazzii jechuun. Hadiisa namtichi kophaadhaan bahe jechuun shaazzii jechuun nama isarra caaluun ka khilaafee jechuun maa ittiin kophaa bahe maal jennaan shaazzii jennaani. Washaazzu hadiisa shaazzii jechuun huwa alladhii yarwii siqatu hadiisa namni amanamaan tokko odeessu je. Mukaalifan jechuun wal dhabee liman huwa arja'u minhu nama isarra caalu khilaafee. Duraanuu maal jennama innamaa taakulu ziibuu mina shiyaa'i re'eerraa yayyii kan nyaattu alqaasiyatu isii kophaa deddeemtu. Ashaazzatu jechuun isii kophaa baatee re'ee keessaa kophaa deemtu tan yayyii nyaattiya. Kanaafuu shaazzii jechuunis hadiisuma namni silaa amanamaa tokko odeessee abaduu nama isarra jabaadhaati wajjin wal dhabe jechuudha. Immaa fil adadi lakkoofsa keessatti namni isarra hedduu. Ofitti diqeechuun takkaa dhugaa dubbachuu keessatti isarra cima. Ofil adaalati takkaa sirrii ta'uu keessatti jechuudha. Aadila jechuu fi saadiq jechuun nama adda addaati jedhan. Saadiq jechuun nama jecha kijibaan dubbanne jechuudha. Aadil jechuun ammoo nama naamusa isaatii fi amantii isaa keessatti tuqaan qabne nama sirriidha jechuu jedhan. Dhugaallee dubbatuma fakkeenyaaf namtichi wanni inni himu dhugaallee taatu yoo hojiin isaa karaarraa mayxuu taate namticha saniin aadila jedhaniini. Nama tokko aadila jettee murteessuuf yeroo baay'ee isaa wajji jiraattee jala deemtee qorattee inni kun salaatul jamaa faa dhaquu kadhiisu yoo ta'e akkasuma maatiin wantoota kheyrii adda addaa irratti hirmaatu yoo dhiise aadilaa miti jedhamee moggaafamaa. Kanaafuu aadila jechuu fi saadiq jechuun wal addaa jedhan. Sidiqii jechuun jecha keessatti dhugaa himuu jechuudha. Adaalaa jechuun ammoo naamusa eeggatee namni kun akkasuma maatis amantii isaatiif jabeessuu. Meemma fakkeenyaa yoo fudhanne nama tokko nama dhugaa himu haa jennu. Magaalaa keessa immoo nama baay'ee kana keessa nyaata nyaataa deema yoo ta'e nama saniin maal jenname? Wanni inni jiru abaduu dhuga. Hojiin isaa kun namatti hin toltu jechuudha. Dhugaallee himuu namni kun aadila jedhamee moggaafamuu yaa. Fakkeenyaaf salaatani salaataa salaata isaa ka salaatu kana salaatul jamaa dhaqee salaatu manumatti irra buufatamee inni ifiin hin rakkisu. Kanaafuu namni kun amantiin isaa tuqaa qabdi jechuudha. Shari'aan maaliif isaa jajji masjiida deemutti isaa jajji salaatul jamaa salaatu isaa jajji. Namni kun aadila jedhamuu yaa yeroo sana dubbii dhugaallee himu jechuudha. Amma kunis mee sharxiin hadiisaa kayya ta'ee maal ta'uudha nuun jedhame Kananni isaa ol maxxanuu taakka akkasuma maatis nama isarra jabaadhaa fi wajjin wal dhabee kophaa bahuu dhabuu lama hadiisni isaa sun ammaatis tuqaa qabaachuu dhabuu siin deema. Sharxiin hadiisni sahiha ta'uun sharxii sadee kana dubbatee kaan gana fiduu teenya amma. Mee fakkeenyaaf yoo fudhannee fakkeenya hadiisa sanii jechuudha. Fakkeenya hadiisa sanii amma ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaami maal jedha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ergamaan rabbi nahaa ni dhoorke jedhe. Anis siyaami jechuun soomanurraa dhoorke idan tasafa shaabaanu hoggaa baatii shaabaanaa cina galte jenna hadiisni sunana keessa dhufe tokko. Hoggaa baatiin shaabaanaa baatiin ramadaana duraa sun cinaa geesse ergamaa rabbii soomanurraa dhoorkee jenna. Ka'eeti hadiisni sahihaynidha hadiisa Bukhaarii Muslim odeeysan keessatti laa taqaddamuu Ramadaana jedhe. Ramadaan duran dabrinaadha bisawmi yawmin guyyaa tokko soomanuudhaan walaa yawmeyni guyyaa lama soomanuudhaanis akkanaa jettanii duran dabrinaa jedhe. Illaa rajulun kaana yasuumu gurbaa soomana ka soomanu ta'e malee sooma jechuun soomana duraan aada qabaatee aadaa isaa kan ka soomanu yoo ta'e malee fal yasumuu inni kamii sun haa soomanuu ni dandayaa jedhe. Mee hadiisa lamaan kana jidduu ka duraa kun maal jedhe hoggaa baatiin shaabaanaa cinaa geeyse achi booda soomanuun dhoorkaadhaa jedhe. Ka boodaa kun dhufee guyyuma lamaa fi guyyaa tokko Ramadaana dura dabarree soomanuu dhoorkamaadha malee soomanni cina galuudhaaf jecha Ramadaanni cinaa Shaabaanni cinaa gahuudhaaf jecha soomanuun hin dhoorkamtu jedhe ka duraa sun. Hadiisa lamaan kana kam gootee wal bira hojjeeffame amma mee kam gootan? Silaa si gaafata maal jettan? Maal jemmaa hadiisni jalqabaa kun hadiisa sunanaati Bukhaarii Muslimin qaban. Kaniifuu hadiisni jalqabaa sun hadiisa shaazzi sahihallee ta'uu shaazzi jii lafa kaa'i jedhe. Hadiisni ka isarra jabaadha hadiisa Bukhaarii fi Muslim kanaatiin jemma. Kaniifumma fa'akazal Imaamu Ahmad jemma. Imaamu Ahmad ni qabatee bil hadiisin waaridi fi sahihaini hadiisa Bukhaarii Muslim keessatti dhufe san qabateeti baatii Ramadaanaa dura guyyaa tokkoo fi guyyaa lama dabruu dhoorkamaadha malee Sha'baanni cinaa gahuudhaaf jecha soomanuun hin dhoorkamuu jee inni. Waqaala ni jee inna haadhaa shaazun hadiisni imma Sha'baanni cina galu malee jiru sun shaazziidha jeemma. Fayyuma ta'uu wajjin hadiisni shaazzii ta'ee waan kophaa baheef jecha hadiisa qulqulluu waan khilaafeef jecha innillee mataan isaa qulqulluu illee ta'u ka isarra jabaadhaatii wajjin waan wal dhabeef kan achuma dhaabdaa siin jenne ma. Mee maatii garagaliitii wamin zaalika fakkeenya hadiisa saniirraa maa warada fi sunani Abi Daawuda. Sunana Abi Daawud keessa hadiisa dhufee jira. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii naa ani dhoorkee an sawmi yawmi sabtiyya. Soomana guyyaa sabtii soomanuurraa dhoorkee jedhe. Hadiisni hadiisa Abi Daawudi. Maal jee kun laa tasuumuu hin soomanina. Yawma sabti guyyaa sabtiidha illaa fi mafturida alaykum waan isinirra dirqama godhame keessatti yoo ta'e malee jemma. Soomana fardii keessa yoo dhufee guyyaa sabtii soomana Ramadaanaa faa keessa dhufee yoo soomattan malee guyyaa sabtiidhaan soomanina aa jee dhoorkemma kun. Ulamaa'onni maal jedhan? Hadiisa kana hadiisa shaazzii jedhaniini. Faqad hakama ba'dul ulamaa'i alaa haadhal hadiisi gariin ulamaa'ota hadiisa kanarratti murteessanii jiran bishuzuuzi hadiisni kun hadiisa kophaa bahee jedhamaaya. Maaliif jennaan li'annahu mukhaalifun inni kun waan wal dhabuuf jecha liqoowli nabii sallallahu alaihi wasallam jecha ergamaan rabbii liidaan isaa'i takkaa dubartoota isaatiin hiina wajadaa saa'imata yoomal jumaati guyyaa jummaadhaa warra isaa keessaa takkaan isii guyyaa jummaa soomantu hoggaa arku faqaala hal sumti soomantee amsi je kalee soomantee jee kamisa isiin guyyaa jummaa soomanu jirti hal sumti amsi jechuun kalee guyyaa kamisaa soomante moo soomanne jee gaafate faqaalatni jetteen amma isiin laalatti hin soomanne qaala ni jeemma atasuumiina qadan boru soomantaa duuba jeen mee jechuun boru jechi jiru sun jecha eessa guyyaa sanbataati jechuudha. Kaniifumma kun maal jechuun deema ree sabtii soomanuu ni jiraa jechuun deema. Qaalatni jette laa lakkii boruuf waan soomanuu jennaan qaala ni jeen ergamaa faafxirii eega kan taate furiree jeen. Akhrajahu al-Bukhariyyuu kan amma hadiisa Bukhaariidhaatiitu baase. Kareefu eenyu baase jenne Abi Daawud jechuudha. Kaniifuu Bukhaarii fi Abi Daawud wal bira fidii Bukhaariidhaatiitu irra jaba sanada hadiisaa istimaa odeessuu keessatti isaatiitu irra jaba. Kaniifuu hadiisa guyyaa sabtii soomanuun hin jiru jiru san maal irra murteessan gariin ulamaa'otaa shaazzii jedhaniini. Shaazzii jechuun hadiisa akkanaati jechuudha. Hadiisa raawiin isa keessatti namtichi hadiisa odeesse tokko nama isarra jabaadhaa khilaafee himu jechuudha. Waadal hadiisu hadiisni imma boodaa kun saabitun fi sahih Bukhari keessa jira. Wafii daliilu isa keessa ragaa jira alaa anna qiyaama yawmi sabti guyyaa sabtii soomanuun jaa'izun ni gayaa leeysa fi baasun humaan qabuu jechuu kennaa hadiisni Bukhaariidha. Asitti immoo garii ulamaa'otaa maal jedhan hadiisni guyyaa sabtiin soomaninaa jiru sun shaazziidha jedhan. Sahiihuma ta'uu wajjin hadiisni kun amma wal bira qabnee hoggaa laallu, kun ka Buhaariidhaati, kun ka Abi Daawudii, wal bira qabnee laaluudhaan nama isarra cimaadhaa waan khilaafeef jecha hadiisni sun shaazi jedhanii ichuma dhaaban. Saniifuu li'annahu mukhaalifun limaa huwa arja'u minhu, nama isarra cimaadhaati khilaafee jedhan. Abaduu immoo ulamaa'ota irraa warri gariin maal jedhan? Bakka tanatti laa mukhaalafata hunaa, bakka tana wal dhabbiin hin jirtu jedhan. Gariin wali fayyifna malee wal jammu beeyna hadiisayni, hadiisni kun lachuu walitti araarsuun waan mijaa'uuf hadiisa kana shaazi jennee darbuurra jedhan. Innannaa dhoorkaan kaana an ifraadii guyyuma sabtii qofa, sabtii bichaa keessaa barbaaddee soomanuutu hin jirree jechuudha. Yoonii fi sabtii dura guyyaa tokko sooman, sabtii boodammaatii guyyaa tokko takka iyyoo sooman teewumaan qabu jechuudha. Akkas jennee walitti araarsinaa jee gariin. Gariin ammoo hadiisnummaanuu shaazi jee achumaan darbee kutee. Shaazii jechuun hadiisa akkanaati kun homma. Illaa jechuun duuba hadiisa tuqaa qabuu jechuudha yaa. Oo yu'al jechuun waan tuqaan qabaatin hadiisni sun. Mee illaa jechuun maal jechuu? Ee yuqda'u fi illati tamna'u qabuulahu. Illaa sila hadiisa san fudhatamuu dhoorkituun waan hin tuqaminiin. Yoonii fi hadiisa keessatti illaan hadiisa tuyxuu, tuqaan hadiisa tuyxu yoo jiraatte, akkan qeebalamne wani dhoorkaa takka yoo jiraatte, faleessa hadiisu bisahiin, hadiisni yeroo san sahihan je'amuu jechuudha. Nuti walumaa galattu hadiisa sahiha jechuun hadiisa sanadni isaa, sararri isaa ergamaa Rabbiitti ol galee, akkasii wajjin ammaatiif sahihuma ta'uudhaan wajjin yoo nama isarra cimaatii wajjin wal dhabuu baatee, akkasuma ammaatis hadiisni sun gara gatii kana yoo tuqaa qabaachuu baatee yaa sheekan keessatti. Inni tokko sahiha ta'uudhaaf ulaagaalee baay'ee qabaa jenne. Baay'ee san keessa ammaa asitti kan nuti dubbanne abbaa sadi qofa dubbanne jechuudha. Sadeen maaliif maali nutti himi? Hadiisni sun sanadni isaa ergamaa Rabbiitti ol maxxanuu, akkasuma ammaatis shaazii ta'uu dhabuu, akkasuma ammaatis illaa fudhatama isaa dhoorkitu, tuqaa fudhatama isaa dhoorkitu tuqamuu dhabuudhaa jennemma. Kasimi meemma fakkeenyaaf illaa taatee tuqaa taatee hadiisa akka fudhatama dhoorkitu kan dhoorkinee jira jechuudha. Mee kan dhoorkine amma fakkeenyaaf hoggaa himnu, illaa silaa fudhatama dhoorkitu bidee dubbannu, wal illatul qaadiyatu jechuun illaan hadiisa akka fudhatamne dhoorkitu ikhtalafa fiha ulamaa, ulamaa'onni keessa wal dhaban, ikhtilaafan kasiiran, wal dhaba baay'ee jechuudha. Gariin ulamaa'otaa maal jedha? Yarwiini odeessa yaraanii yaada anna fil hadiisi illatan tuujibul qadafi. Namoonni gariin hadiisni kuni bakka illaa guddoo keessa jiraa fudhataman qabuu jee darba gariin. Wabaaduun gariin isaanii laa yaraa illatan qaadiyatan, illuma silaa tokko hadiisa ni darbiti jiru, tokko immoo lakki hin darbitu jee irra wal dhaban san. Wa misaalu, mee fakkeenyi isaa yoo fudhanne, loo anna shakhsan, namtichi tokko odoomma ka'ee zanna yaade, anna hazal hadiisa mukhaalifun limaa huwa arja'u minhu, hadiisni kun hadiisa isarra cimaatii wajjin wal dhabaa jechuu yaadee, laqaala ni jedha, innal hadiisa shaazun, hadiisni kun kophaa bahee jira, lakkii fudhataman qabu jee darba tokko kun malaa iqbaluuf fudhatu matumaanuu. Ka biraa tokko dhufee immoo hadiisa keessa gallaalee, lakki hadiisni kun hadiisa biraatii wajji wal hin dhabu, hadiisa isarra qulqulluutii wajji wal hin dhabu, lakkii jee fudhata gariin. Fabittaali inni lammaffaa kun maal murteessaa? Sahihummaa hadiisaa murteessee xibachumaan fudhata, akkuma reefu jenne sanitti. Li'anna amral illati, waa'een illaadha amru qafiyyun, namarra dhokatti jedhan. Faqad yakhfaa alal insaani, ilma namaa tokkorra dhokachuu danda'a. Karaan itti illaan sun ittiin deemtu namarraa dhokachuu danda'a. Gariin illaan bakka tun illaa fudhatama qabdu jee fudhateetuma araarsee bira dabra. Gariin ammoo lakkii jee kuta. Mee fakkeenyaaf yoo fudhanne immaa hadiisa Fadaalaa ibn Ubeeydi haa fudhannu. Fi qissatil qilaadati zaabiyyati, waa'ee calleedhaa keessatti jechuudha. Callee warqiidhaa allatii bi'aat jechuun ta'a bitamtee ta gurguramte 12 diinaaran, diinaara 12tti gurguramtee. Wa diinaaru naqdun zaabiyyun, diinaarri kun maallaqa warqiidhaati. Gara galtee isiin tun jumlaan isiidhaa jechuudha. Darzaanaan gurguramte. Darzaanatti gidee gurguramtu diinaara 12 gurguramte. Hoggaa adda hiinu fawujida fiihaa aksaru isii keeysatti arkame buloo keeysa qaraanee jirra. Min isnii ashara diinaaran diinaara 12 ol waan ta'uutu kaartoona isii keeysaa mul'ate jechuudha. Ruwaanni bakka tana irratti wal dhaban warri hadiisa odeesse gariin maal jedhe? Isummaan tunuu maallaqni bitamteen maallaqni isiidhaa diinaara 12 jee kun. Kuun ammoo lakki diinaara 9n bitamtee jee. Kuun ammoo diinaara 10 jee. Wal dhaban amma isaan kun. Kuun 12 ja'a, kuun 9 ja'a, kuun 10 ja'a. Mee gaa akkam goota amma isii tana tun amma illaa hadiisa tuyxuu mitii jaaniin. Maal jedhanii wali araarsan mee hadiisa akkanaa kana. Riwaayatul aqalli daakhilatun ta'atal aksari jedhanii bira kutanii. Gariin ammoo maal jedha isuma tana jechumma. Ni tuyxiifaa je'eeti achumaan firraa dhiisa. Illaan akkanaa illaa hadiisa tuyxuu mitii lakkoofsarra wal dhabuun. Hadiisni wanta silaa barbaadamtu taargeetii nu himee jira jechumma. Maal jechu taargeetiin inni himee meeshaa tokko jumlattii bituurra adda baafteetuma sirriitti beekamtee yoo bitamte gaariidha. Waan ashagame takka akkasitti ishiggii bittee deemtee booda sheenawuurra takka abbicha gurguree goddaama takka ammoo siitiitu goddaama. Isii san keessa ciramte jiraachuun malaa isiin tun ammaas hanqa abbichitti eegee ol ta'uun malaa saniifuu akkas godhuurra adda baasanii gurguruudhaatiitu irra jiraa jechuun deema. Lakkoofsa isiin bitamteef hin deemu hadiisni. Saniifuu takkanaatu illaa hadiisa tuyxuu mitii jedhaniini. Illaa akkanaa kan ta'inii jechuun Mee maatiin fakkeenyi isa kana hadiisa Jaabir gaafatti ergamaa Rabbiitiif gaala gurgure san. Ergamaan Rabbii karaadhatti kitaaba buyu'aa keessa dabarsine. Karatti gaala isaa ka dadhabe gaala Jaabir jechuu. Gaalli sun dadhabee deemuu dadhabee ergamaan Rabbii dhufee dhaheefi. Hoggaa inni dha'u gaalli ka'ee deemee naa gurgurii jeen. Kasimi naa gurgurii jennaan lakkiin gurguruu akkanumatti sii kenna malee ani isa kanan fedhu akkanumatti sii kennaa jee lakki anumaa gurguri. Meeqatti naa gurguri jee mi'a jeesan keetti kaati beeytutti. Uqiyyaa takkatti jee. Uqiyyaa takka wal ta'an uqiyyaa takka jechuun diraama 40 jenneen. Diraama 40tti wal ta'anii jaa. Hadiisni biraa immoo diraama 40 qofaa michii oli jaa kun. Riwaayaan bakka sanatti ni heddummaatti. Saniifumma lakkoofsa maallaqaa keessa wal dhabuun taargeetii hadiisaatiin hadiisa tuyxu jechuun tuni. Saniifuu adada keessatti wal dhabuudhaan hadiisa tuynuu tun illaa tuyxu hin ja'amtuu jennema. Mee adachaan garaa wannaa. يرويه أصل ثابت عن مثله معتمد في ضبطه ونقله جنمات. يرويه عدل ثابت عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. يرويه جتون حديثا سنكني أوديسو يا حديثا تيال مجرمة. يرويه خنيسا أوديسو عدل جتون نمشي سري تيتوكو عدل جتون نما كم جنة تبتر مدورة. Amantii isaa keessatti naamusa qabaatee akkasuma maatiin naamusummaan isaa uummatuma keessattuu bareedaa yoo ta'ee jechuudha. Diinsaa keessatti tuqaan qabu akka akkasuma maatiin garagalii karaa naamusa isaatiinis tuqaan qabu jenne. Adlii jechuun fil asli jemma. Aslitti wal istiqaamatu sirrii jechuudha yaa. Idaa kaana xariiqu mustaqiiman karaan ammoo waggaa kadaban qabne ta'ee maal jedhaniin? Xariiqun adlun jedhan karaa sirrii jechuudha. Mustaqiim jechuun karaan kun daban qabu jechuudha. Laakinnahu inda ahlul ilmi ammoo ati akkana jechuun warra beekumsa qabu biratti huwa wasfun fi shakhsi yaqtadii istiqaamata wasfii namticha tokko dubbachuu jechuudhaan yaqtadii jechuun kan kennu al istiqaamata sujuuda ta'uusaa sirrii ta'uusaa waan kennu fiddiini amantiidhaa fi wal muru'ati naamusa keessatti jechuudha. Meemma Rabbiin fakkeenyaaf Quraana keessatti maal jedhe? Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu jedhe. Namtichi isin biraa gabbee tokko hoggaaniif ka'ee dubbii takkaan isinit dhufee fatabayyanuu adda baafadhaa jedhe. Wanni inni himu sunillee dhugaa taatu jechuun deemamma. Kanaafuu namtichi tokko amma yooniif faasiqa ta'ee dubbii isaa keessa qorattu malee guutummaa dhaga'uudhaatiin. Faallaan silaa amma fakkeenya nam tokko aadila ta'uudha maali faasiqa ta'u. Faasiq jechuun nama shari'aa irraa bahu jechuudha. Nama yeroo garii daangaa dabru jechuudha. Kanaafuu aadila jechuun nama faasiqan ta'in jechuudha. Amma saniifuu yarwiihi kan isa odeessu adlun jechuun namtichi sirrii ta'e tokko amantii isaatii fi naamusa isaa keessatti, daabixun jechuun namtichi waan dhaga'e qabachuu danda'u jechuudha. Daabix hoggaa jennu nama haafiza jechuudha. Waan dhaga'e san ni qabaa, hoggaa geggeessummaatiin sirrii geggeessa jechuudha. Daabixa jedhaniin nama akkanaa. Waan qabe san gadi hin dhiisu jechuu qofaa miti wanni nuti yaanu. Irraanfachuun ni jirti. Dogoggoruunis ni jirti. Harkarra baay'eetti imma namtichi kun yeroo silaa dhaggeeffatu san sheeka isaa jala taa'ee nama dibbirsi hin qabne jechuudha. Yeroo dhaggeeffatu dammaqaan dhageeffateetuma waan san akkasi fudhatee garagalee hoggaa namatti himuu sammaatis sirrumatti ka dabarsuu danda'u jechuudha. Daabix jechuun haafiza jechuudha. Akkasuma ammaatis ammisli nama akka isaa irraa hoggaa odeesse jechuudha. Namni inni irraa odeessu suni nama akkam ta'u, nama aadila, akkasuma ammaatis hifziin isaa jabduudha irraa ka odeessu ta'uu. Mu'tamadun jechuun inni suni jabaa ka ta'e, fi dabxihi jechuun yeroo sheeka isaa irraa qabatuu fi wa naqlii jechuun hoggaa hadiisa san fuudhu inni sun cimaa ka ta'e jechuudha. Namtichi cimaan fuudhee akkasuma ammaatiin nama cimaa irraa hoggaa odeessee hadiisni sun sahiha ta'a jechuudha. Meemma fakkeenyaaf hadiisni sahiha qulqulluu ta'uudhaaf ayyakuuna raawii namtichi hadiisa odeessuuf ta'uudha adlan, nama sirrii ta'e tokko amantii isaatii fi naamusa isaa keessatti, yumkinu kan mijaa'u qabuulu qabarii oduu isaa fudhachuun jechuudha. Wal faasiqu nama faasiqa immoo laa yuqbalu qabaruu oduu isaa fuudhamtu. Fakkeenyaaf amma Rabbiin Quraana keessatti maal jedhe? Wa ashiduu zawee adlin jedhe. Nama lama, nama sirriidha, manguddoo nama lama ragaatti godhadhaa jee amma Rabbiin Quraana keessatti. Amma fakkeenyaaf naamusa gisee jennu ummata keessa jiru keessatti waan hin fakkaanne, waan aadaa ummataati wajjin wal dhabu takka yoo hojjete jechuudha. Fakkeenyaaf amma namni tokko karaa nyaachaadhaa yoo deeme, aadaa ummata saniititti karaa nyaachaa deemuu sirrii yoo ta'in ta'e, inni kun ummata keessaa cibee waan fokkattuu kanaa hojjete taanaan naamusni isaa guutuudhaa miti. Yommuu fakkeenyaaf biyya sanitti, aadaa biyya saniitti karaa nyaataa deemuun humaan qabdu yoo ta'e, amma yeroo san humaan qabdu. Fakkeenyaaf amma ala taa'ee faa buna dhuguun, akkasuma maatiin shaayii dhuguun aadaa ummata sanii keessatti nama aalimaa tokko irraa amma fakkeenyaaf kan fakkaanne yoo taate, waan akkanaa kanallee nama eeggatu ta'uudha. Yaa naamusa jechuun bakka inni jiru sanii wajji walitti deemtii jaan. Amantii isaa keessatti tuqaan qabu, akkasuma naamusa isaa keessattis tuqaan qabu jeemma. Wamisaaluu jeemema fakkeenyi isaa al'aana yeroo amma nuti jiru tana keessatti loo anna rajulan je gurbaan tokko ka'ee kharaja fi baladinaa biyya teenya keessa yoo gabbee jeemma Suudii keessa baada zuuri eega salaata zuuriitii wamaa'ul qidaa'u jechuun isaa wajjiin misaan laaqanni yoo jiraate, alaa saan lahu jechuun saanaa isaarra fudhatee laaqana wasaara yamshi fil aswaaqi jedhe magaalaa keessa nyaachaadhaa yoo deeme, wayaakulu amaamannaasi fuulduree namaatti fi suuqi magaalaa keessatti qatin nyaachaa deeme taanaan lasaqaxat muru'atu jeemma. Namticha akkanaa kana naamusni isaa gadi bu'ee jira. Min ayuninnaasi jechuun ija namaa keessatti naamusni isaa gad bu'ee jira. Yaa wala saara ni ta'an namni kun maallan bootaa ta'anis sukriyyatti ashooffaadhaaf namoota baay'eetitti ashoofaa jemma. Akka aadaa biyya keenyaatti namni tokko nyaatee magaalaa keessa deemuu jechuun kuni naamusaa miti. Nama waan akkanaa kanarraa if eeguus ta'uu qaba. Amma idaa kharaja jemmoo yeroo bahe rajulun gurbaan tokko inda baabi ulaa isaa dura bahee wamaa waala isaa wajji jiruun ibriiqu shaayi jedhe. Mee fakkeenyaaf barraadaa shaayii fudhatee, barmuudii jettanii waan jettanii waan shaayii keessaa dhugan, barraadaa shaayii yookiin barmuudii fudhatee ulaa isaa dura taa'ee wal qaawwati, akkasuma maatis qaawaa adda addaa yoo dhuge fudhatee yoo taa'e dalbaa ulaa isaa biraa, فهل يؤد هذا إن قلنا لك وموكم من خوارم المروءة أم لا؟ Wanni kanaaf naamusa namaaniif itti jennaa jeemma. Bakki inni jiru ulaasaa dura jira. Akkasuma maatiin waan keessaa dhuguu qaba inni kun. Naquulu inni haadaa fi tafsiilun jemma. Bakka tanatti adda baasuu qabnaa jechuudha. Aadaa biyya inni jiruu santu laalamaa jechuudha. Aadaadhatti namtichi tokko waan dhugu fudhatee ulaa isaa dura taa'ee yoo dhugee, namni kun wanni kun wanni kanaa tun naamusaa miti jee uummanni kayaatu yoo ta'e, waan akka san hojjechuu hin qabu siin jeemma. Yommuu aadaa biyya saniitti wanni kanaa humaan qabne taate, humaatii miti, sun naamusa namtichaa tuquu hin dandeessu yeroo san, yoo aadaa biyya isaatti akkas ta'e jechuudha. Akkana jennee adda baasuu dandeenyaa siin jeemma. Maal jenne reemma? Sharqii meeqatti idaanime? يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله jennemo. Namtichi sun, namtichi sila hadiisa odeessu sun maal ta'uu qaba? Ifi aadila ta'uu, nama sirrii tokko ta'uu, akkasuma maatiin waan dhagee kana nama qabachuu danda'u ta'uu, yeroo dhageeffatuudhaa sanii nama sirriitti bakka dhageeffatee sirruma fudhatee, akkasumatti yeroo namatti himuus sirriitti geggeessuu danda'u ta'uu qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf, amma namni tokko hadiisa baratee, hadiisa yeroo baratu san mugaadhaa yoo barate jechuudha. Sheekicha isaarraa mugaa yoo barate, yeroo san waraqaan irra barreeffatan hin jirtu. Fakkeenyaaf, namni sun nama muguu yoo ta'e, nama dibbirtiin itti jiru yoo ta'e, nama akka kan hadiisaan fuudhan mugaffal jaaniin. Bakka namni kun nama faayin qabu, qalbii isaa tun faa jettee waan fudhatan hin fudhatu, waan sheeni keessanuu keessan hubanne waan taateef, nama akka isa hadiisa isaan fuudhan, nama ibaadaa jabeessullee ta'u, nama naamusa qabullee ta'u, naamusni isaatiif tun wal adda jechuudha. Saniifuu kaataatti inni fuudhe sanis qorachuu qabnaa yeroo san. Nama waggaa silaa haasawa jiran nama rafu yoo ta'e, aadaadhatti waan akkeessa nama qabu yoo ta'e, hadiisa isaa achuman lafa dhiisan. Saduuqun, inni kunillee dhuga dubbataa, sayyi'uun biyyaanii san. Hifziin isaa yeroo fudhatu saniif mughaffaluun, inni kun nama waa dagatu tokko hin ta'u jedhanii lafa darban. Mee maasis fakkeenyaaf yeroo nama geessuus ammaas akkaataatti waan himu san himu yoo hin beekne ta'e, yeroo sanaaf jijjiiruun malee jechuun maasis waan himu san karaa maleetti himuun malaa, nama akka isanis irraa dhaabbatan daabixan jedhamuu jedhan. Daabix jechuun fudhachuu qofa odoo hin ta'in, geggeessuu irratti nama sirri geggeessu ta'uu qabaa maatii xinnummaanuu. Amma sharxii meeqaffaa dubbanne? Sharxii afuraffaa dubbanne. Hadiisni hadiisa sahiha ta'uudhaaf sananni isaa muttasil jechuun ergamaa Rabbiitti ol maxxanuu qabaa. Akkasuma maatis maal ta'uu qaba? Hadiisa biraa qulqulluu nama isarra cimaadhaatiin wal faalleessuu dhabuu qabaa. Akkasuma maatis hadiisni inni odeesse sun tuqaa sila hadiisa san tuyxurraa qulqulluu ta'uu qabaa jenne. Yeroo odeessu sana maatiin namticha sheeka isaarraa hoggaa himu sirritti qalbii isaatiin jala jiraatee fuudhee, gizeen maatiin nama biraatiif himu sirritti geggeessuu danda'u ta'uu qabaa jenne. Sharxii afur dubbanne, sana gadhiisuun qabdan. Wamee fakkeenyaaf ammaa diddiin dabxiidhaa maali jenne? Faallaan daabixa ta'uudhaa mee maal ta'u? An yakuuna al-insaanu, namni tokko ta'u, ladee isa biratti gaflatun je, dagachuun, dibbirtiin, inda taammuli jechuun hoggaa fudhatu san namni kun nama qalbii isaa bakka biraa jirtu yoo ta'e fudhataman qabu. Oo an yakuuna, takkaa hin ta'u, kasiiran nisyaani jechuun nama irraanfachuu heddummaatu. Indal adaa'i jechuun hoggaa nama geggeessu, namatti himu, nama irraanfii heddummaatu yoo ta'e, kana hadiisni isaa fudhataman qabu siin jeemma. Faallaan daabixa ta'uudha nama waan dhaga'u san sirritti hin dhageenye yoo ta'e, yeroo geggeessummaatis nama irraanfii heddummaatu yoo ta'e, hadiisni isaa fudhataman qabu jechuudha. Irraanfii heddummaachuu fi irraanfachuu wal addammoo. Mee fakkeenyaaf, fa'in qaala qaa'ilun jee, namni tokko yoo siin jee, halli nisyaan irraanfiidhaan min ilaajin, mee dawaan ni jiraayii, qoricha irraanfiidhaa naa himii jee yoo si gaafate, qulnaa ni jennaani jee nuti. Na'am, lahu dawaa'un jechuun ee irraanfiin dawaa ni qaba jennaaya. Mee kamitti? Bifadlillaahi jechuun fadlii Rabbiitiin. Wayyal kitaabatu jechuun isiin sun katabbiidha. Dawaan irraanfii maali jechuun katabachuudha, waan dhageessee waraqaarra qabachuu jennaanii yaa nuti. Maalirraa beeknee? اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم jee kun Rabbiin. Eega qiraatii dubbate booda الذي علم بالقلم je. Inni sunuu qalamaan barreessuu yookiin barruu kan nama barsiisee je. Kaniifuu ati waan dhageesse qalamaan qabachuu qabda. Qalamaan qabatte taanaan wanni ati barreessitu namaa yoo jalaa gubatte, hadiisni ati himtuus fudhataman qabu beeke yeroo san. Wanni ati irra barreeffate sun, waan barreeffate san qomatti irraa ol fudhachuu qabda. Yommuu qomatti irraa ol hin fudhatin taate, ma fakkeenyaaf warra ruwaataa keessamee namni kitaabni isaa jalaa gubate eenyu? Ibnu Luhee'aa namticha jedhamu, kitaabni silaa inni qabu mana isaa keessatti jalaa gubate jedhan. Hadiisa isaa inumaa hun odeessanii, hadiisa kana Ibnu Luhee'aa keessa jira jedhanii darban. Hadiisa yeroo baratu san inni barreeffataa barate. Wanni inni irra barreeffate sun jalaa gubattee, galmeen isaa jalaa gubatte taanaan akkasuma dhiisan hadiisa isaa lafatti. Kaniifuu maatis gizee barattu bira barreeffachuu qabdaa. Wanni ati barreeffachuun osoo ati irraa naffasin yoo si jalaa kutte, duuba wanni ati himtu sun fudhataman qabduu yaa. Nama barsiisuun maal godhuu qabdaa? Waan san keessa sirri beekuu qabdaa. Meemma fakkeenyaaf yoo haasofni asirratti bakkuma hadiisa fuudhuu fi geggeessuu tanatti, namtichi tokko imma haalu ahwaalu talaqqii jedhan, namtichi tokko sheeka isaa irraa hoggaa hadiisa himu jedhan, akkaataan itti inni irraa dhagee himu akkaataa sadii jedhan. أن يسرع بالسماع منه, gurra kiyyaaniin irraa dhagahee je'eeti keeyticha isaa san irraa himaa, kanaarraa dhagahee je'ee hime beeki. Lammaffaan ammaatis أن يثبت, ni jiraachisa, لقيه به دون السماع منه, ani sheeka kiyya sanii wajjin wal qunnameetiin jiraa je. Ammaatis irraa dhageen himni har'a sheeka kiyyaa wajjin wal qunnameetiin jiraa je'ee isaa wajjin wal qunnamtii hima. Yeroo garii maas أن يكون معاصرا له, nama isaa wajjin yeroo takka keessa ture jechuudha, daaddaa isaa ture. Fakkeenyaaf yeroo nu naaf sheeyni kiyya turre sun yeroo takka keessa turree je'ee dubbataa siin jeemma. ولكن لم يثبت, hin himne immoo, أنه لقيه, ni qunnameen himne. Karaan ittiin magaa hadiisa fudhatanii himan karaa sadeen kanaa jiraaya. Gurra kiyyaaniin irraa dhagee taakka takka is abaluutiitu kana je'ee je'eetuma hima, isarraa hin dhagee osoo himuu ta'in, takka is sheekicha waan san himuu wajjin yeroo takka turree je'eeti dubbataatiin je. Yooniif irraa hin dhagee hajuu ta'e, سمعت فلانا ja, abaluun hin dhagee oo حدثني فلان yookiin abaluutiitu naa hime je. Kan اتصال waajuun arraan tana hadiisni ol maxxanuun isaa sheekicha isaa sanirraa inni kun qara'uun sirriidha jennee fudhanna jaan. Yooniif immoo irraa dhageenye hajuu taate, فقال الراوي, namtichi hadiisa odeessitu yoo je, قال فلان كذا وكذا, abalu abalu akkana je'e bargaa ja, irraa hin dhageen himne immoo har'a oo عن فلان كذا وكذا, abalurraa waan akkana akkanaatuutu himama ja. ولم يقل سمعت, niin dhageen jenne, takka isaan naa odeeysen jenne. Ma saniifuu isaa wajjin wal qunnamnee jirraa immoo dubbate jechuudha. فهنا يكون متصلا, kunis hadiisni متصل jaan eeydan. Maaliif jennaan, لأنه ما دام أن الراوي عدل, namtichi hadiisa odeesse sun nama dhugaa, nama sirrii ta'uu waan himameen, فإنه لا ينسب إلى أحد كلاما, dubbii inni jiidha akka namatti hirkisu, إلا ما قد سمعه منه, waan isarraa dhagee malee jennarra. Yooniif yeroo takka keessa naa fi inni turre jee hoo, لكن لم يثبت أنه لقيه, niif qunnameen himne, hadiisa akkanaa kana himuu dandeenya moo akkami? قال البخاري, imaamu Bukaariin maal jedhan bakka tanatti? لا يحمل على الاتصال, kun hadiisni ol maxxanee jiran jennuu yaa ni dide Bukaariin. Naa fi sheetichi yeroo takka keessa turre jechuu jecha, sheetichi sun akkana jee, naa fi inni yeroo takka keessa turree jechuuf jecha hadiisni kun متصل jaamee murteeffamuu yaa. Maaliif jennaan, حتى يثبت أنه لاقاه, isaa wajjin wal qunnamnee jirraa yoo hime malee, abaluutiitu kana je'ee himuudha jecha, yoo isaa wajjin wal qunnameetiin jira jee malee hadiisni kasii fudhataman qabu jee. Muslim ammoo bakka sanatti Bukaarii khilaafe. Maal jee? بل يحمل على الاتصال jee. Bakka namtichi kun isaa fi inni yeroo takka eegataan waan inni hin jiin himu. Bakka hadiisni kana kun fudhatama qabaachuu qaba, hadiisni muttasil jennaanii je Muslim. Bakkitti Bukaarii Muslim adda ba'an bakka tana kunoo. Bukaar maal je? Hadiisni tokko sahiha ta'uudhaaf namtichi tokko nama sanirraa gurra kiyyaan hin dhageessee nutti himu. Takkaa isnaa fi sheekichi kiyyatu wal qunnamnee jirraa, isaa wajjin wal qunname jee nutti himu. Yommuu naaf inni yeroo takka turree jechuu kan himu ta'e, sanaan hadiisni muttasil hin ta'uu jee dide. Bakka tanatti hadiisa sirrii ta'in himuun malaa, hadiisa namni biraa hime faa himuun malaa, sirriidhaa miti, hin fudhannu jee Bukaariin. Muslim ammoo eega yeroo takka turanii waan kana abaluutiitu hime je'ee eega himetti, lakkii nuti rimaa fudhanna malee kana diduu hin qabnu yaa. Yookas goone hadiisa baay'eetiitu nu dabraa jaa Muslim. Kaniifuu bakkitti Bukaarii fi Muslim wal dhaban bakka tana. Muslim ammoo mataan isaa garasaa eenyuti? Garasaa Bukaariidhaati. Akkasuma ta'uudhaan wajjin bakka tanatti isa ni khilaafe. Sheeytichaa fi garasichi yeroo takka keessa turraan, yeroon isaan jiraatan takka taanaan, saniifuu darasichi sheeyticha isaa kan qunnamuullee baatu, akkasuma maatii gurra kiyyaanin irraa dhagee je'eellee himuu baatu, hadiisni isaa sun fudhatamuu qabaa jee Muslim. Bukaar ammoo kanan fudhannuu jee nu dide jan. Irra qulqulluun kitaaba hadiisaa uume. Fakkeenyaaf amma yeroo haasofnu kitaabota hadiisaa keessaa irra qulqulluun mee kan isin beektan hadiis kitaaba kami? Hadiisaa irra qulqulluu kitaabota hadiisaa ka addunyaarra jiranii jechuudha. Hadiisa Bukaarii fi Muslimi jechuudha. Akkasimi eega Quraanaatii kitaabni qulqulluun jiru ka silaa muslimtoonni jala deemuu qabu kitaaba Bukaarii fi Muslim jedhamu dhugaadha. Asahul asahiin ummaatis irra qulqulluun qulqulluudha okamtu jira ammaas. Hadiisa Bukaariin odeessee jechuudha. Asahul asahi jedhanii yoo si gaafatan, irra qulqulluu hadiisota qulqulluudha. Suni kami duuba? Hadiisa Bukaariin odeessee jechuudha. Meemma hadiisuma Bukaariin odeesse keessaa'u hadiisota garii tuqanii jiranii jaama Fathul Baarii keessatti Hafiz Ibnu Hajar hadiisa Bukaariin odeesse hadiisa 80 tuqan jira. Hadiisa Muslim ammoo 166, lamaan baay'isee jechuun tuqaan akkasitti je. Namni isa boodaa tuqe sun nama isa boodaa ka dhufee hadiisa Bukaarii tuquun, ka dhufee hadiisa Muslim tuquun, lakkii deem jennaan, san siitiitu Bukaarii fi Muslim irra siitu fudhatama hin qabne. Saniifuu hadiisa Bukaarii fi Muslim jala deddeemtee qubaan tuquun sirriidhaa miti jenne irra dinnaa siin je Useymiin, hin fudhannu je waan akkasii. Namni abaduu hadiisa Bukaarii Muslim tuqu sun namuma eega isaaniitti dhufeemi. Nama eega isaaniitti dhufe eega ta'etti, namni cimaan hadiisa odeessee irra qulqulluun kitaaba qulqulluudha Bukaarii waan ta'eef, nama hadiisa Bukaarii tuqu hin fudhannu. Akkasuma maasiisi hadiisni Musliimiis ammaas hadiisa Bukaariitti waan aanuuf, nama kana tuquus nuti inumaa fudhannu. Fedhan 16 tuqanii, fedhan 160 tuqanii, fedhan 80 tuqanii, hin fudhannu jee didee. Wanni inni jedhu sirriidhaa fudhannu nuti akkasumatti. Jarreen silaa isa duraa sunis keessa jiraataniiti ijmaa jaamti malee, amma fakkeenyaaf Imaamu Shaafii fudhattee, ما بعد كتاب الله كتاب أصح من موطأ ابن مالك jamma Imaamu Shaafiin. Eega Qur'aana Rabbiitiin kitaabni qulqulluun jiru, kitaaba Muwaxxa'i Imaamu Maalik irra kitaabni qulqulluudha inumaa hin jiruu jaamma inni. Imaamu Shaafiin eenyu dura ture jechuun yeroo kana? Bukhaarii fi Muslim faa dura ture inni. Kaniifuu odoo Bukhaarii fi Muslimiin dhufin dura kitaabni qulqulluun hadiisaa kalafa jiru dhugaa Muwaxxa Imaamu Maalik sani. Kasimi eegammoo isaan dhufan booda kitaabni qulqulluun Bukhaarii fi Muslim garuu inumaa hin jiru, eega Quraana Rabbiiti kitaabni tokkollee akka Bukhaarii Muslim ga'u hin jiru jennee darbuu dandeenyaa, sun odoo Bukhaarii fi Muslim hin dhufin dura. Kaniifuu ijmaa inni ilaalamuu qabu jechuun asirratti ijmaa kamiree jara gamasii saniis itti gamana idaanee yoo sanii wajjin walitti finne malee. Hin fudhannuu jaan amma inni kun. Maal jetta ati asirratti? Hadiisni ma dura inni irra dhufne hadiisa sayya dubbanne. Akkasimi sharxii meeqa dubbanne mee hadiisa sayya keessatti? Mee matamii naa himi sharxii dubbanne. Irratti haasawaa ayyaana wanti isiin nuti qisheedha. Eh? Alu sanadi sananni hadiisa sanii ol maxxanuu ta'a akka Namtichi inni sun shaazzii ta'uu dhabuu lama tuqaa hadiisa san akka fudhatamu dhoorkitu qabaachuu dhabuu sadii namni isa odeesse sun nama aadila ta'uu akkasuma maatiin nama hifziin isaa cimtuudhaa ta'uu nama akka isaa sanirraa odeessuun maatii akkasimi. Namuma akka isaatti aadila ta'ee daabixa ta'e irraa odeessuudha. Sharxii afur dubbannee jechuudha. Eh? Shan dubbannee? Sharxii shan dubbannee yaa. Shan immoo afur. Eh? Afur jaabar kun. Ati meeqa jettaan mee? Hadiisa sahiha waan jedhamu finne jechuudha. Kasimi wilii sahiha bakka gartanitti wallaaluu qabdan. Mee nama biraa tokko gaafadhu maal? Eh? Qormaatatti qopheessinaa qormaata qopheessuun maaruufu turqa waqadat rijaaluu laaka sahih ishtaharaat jemmaga. Eh? Jedhamu al-ma'ruufu jechuun hadiisa beekamaa ta'e. Xurqan jechuun karaa isaatiin beekamaa ta'e. Waqadat jechuun kan taate rijaaluu je. Namoonni sheekan hadiisa sanii laaka sahih ishtaharaat jechuun dhuga beekamtuu taate akka sahihaa kan hin taane har'a. Laaka sahih jechuun akkana sheekan hadiisa sahih odeessee sanitti ishtaharat jechuun beekamtuu kan hin ta'ini. Abaduu beekamtuudha immoo sheekan ciccimoo ta'umaa wajjin akka sahihaa sanii miti jechuudha. Hadiisa sahihaa fi hadiisni hasan bakkitti wal dhabuu bakkuma takka qofa. Bakki takkittiin reefuun sana maal jenne daabit jennemi taammu dabxi jechuudhaa fi hafiifu dabxi jechuudha. Bakkuma tanatti dadhaba malee bakka silaa hadiisa qabachuu tanatti tokko irra cimaa jechuu. Yoonii fi dabxii keessatti ma fakkeenya namni tokko laafaa ta'e hafiif jechuun haffalli isa duraa san hin ga'u yoo ta'e hadiisni isa sanii maal ta'e jechuudha. Hadiisa hasan jedhamaa jechuudha. Laaka sahii jechuun akka sheekan silaasii sahii odeessee sanitti ishtaharat jechuun beekamtuu kan tahinii sheekan isaa. Bakkitti wal dhaban bakkuma takka qofaatiin jemma. Iza yaxtalifu lasanu ani sahii hadiisni hasan jedhamu hadiisa sahii irraa wal dhabaa bi'anna rijaalahu sheekan hadiisa san odeesse leeysuu ka rijaalis ta'e akka sheekan hadiisa sahii odeesseetii miti. Wal muraadu jechuun isaan annahum leeysuun taane ka rijaalil hadiisi sahii akka sheekan hadiisa sahii odeessee san fi dabxi jechuun qabachuu fi geggeessuu keessatti akkasii miti jechuudha. Saniifuu ka jalqabaa taammu dabxi yoo ta'e hadiisni hasan ammoo maal ta'uu deemee ture hafiifu dabxi jechuudha. Bakkitti wal dhaban bakkuma tana malee bakka biraatii miti. Waalaa haza amma asirratti maal jenna duuba hasan jechuun maarawaahu jechuun hadiisa isa odeesse adlun jechuun namtichi amantii isaatii fi naamusa isaa keessatti sirrii ta'e tokko hafiifu dabxi jechuun qabachuun isaatii fi geggeessuun isaa laafaa ka ta'e jechuudha. Bisanadin muttasilin sananni inni odeessee sanada ol maxxanu akkasuma. Wakalaa mina shuzuuzi shaazzummaarraa akkuma reefu sanitti maasis qullaa ta'e. Wal illatil qaadiyati illaa qulqurraa isa maasis qulqulluu ka ta'e jechuudha. Bakkitti hadiisni sahii fi hasan wal dhabu bootuma dabxiidhaa keessa malee bakki takka illee hin jirtu inuma. Bakkuma silaa daabixi jenne san taammi dabxi jennee bakka fassarru asitti hafiifu dabxi jenna. Qabachuun isaatii fi geggeessuu isaa keessatti hafiif jechuu har'a inni kuni salphaa jechuu. Qixa bakka silaa namticha hadiisa sahii odeessuu san hin gahuu jechuudha. Musannifeenu maal jee malaa kunuutti aansee. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر جه. وكل ما جتو شفتم ما نتيجة الرتبة الحسن جمة رتبة مرتبة يوكي صدركا حسن تو سنرها قصر جتو قبابته توجه. Fahuwa da'iifu jechuun inni sun laafaa jedhama. Wahuwa aqsaamun kasura qooda hedduu qaba kun ammaatis jechuun. Wahuwa inni kun kasura jechuun heddummaatee jira aqsaaman karaa qoodamaatiin da'iifni baay'eedha.